Yaa Rabbi sii dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahee achii fi achi, wal jaalachiisi qalbii godhi ta nyaattu wajji, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi. Yaa Rabbi sii dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahee achii fi achi, wal jaalachiisi qalbii godhi ta nyaattu wajji, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi. Salaamullaahi alaykum antum yaa ikhwaani, qalbi nu buutamichiin dhiiroo jira dawaane, ni jira waan dhabamu yoo ni barbaaddatanii, waan biraatiimi qur'aanaa isin maal jettanii irra walii nu galche, waan biraatiimi qur'aanaa isin maal jettanii irra walii nu galchi. Namuuna beeka je'ee tanuma isaa hafarsa, ifi fakkeeyse hukmii kitaaba isaan maxxansa, ifi wallaale malee qaba isaan baana qarsa, harkuma keeysan jira dawaa fuudhaa liqimsa irraan walii nu galche, harkuma keeysan jira dawaa fuudhaa liqimsa irraan walii nu galchi. Namuka yaada isaa karaa dhugaa qabate, ibilis beeytan namuu kaddu rabbii qaqate, namuka yaada isaa karaa dhugaa qabate, ibilis beeytan namuu kaddu rabbii qaqate, fa'in tanaaza'atum jechuu rabbii dagate, fayyasaan baana qarsaa silaa waliin fudhate irra walii nu galche, fayyasaan baana qarsaa silaa waliin fudhate irra walii nu galchi. Yaa Rabbi sii dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahee achii fi achi, wal jaalachiisi qalbii godhi ta nyaattu wajji, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi. Namoota fi rakkisaa hukmi rabbii ni jira, abbaa balleeyse badii isaa firdiitti mura, wanni walii nu galcha harkuma keenya jira, yoo tun hin taane dubbiin waan biraa keeysa jira irra walii nu galche, yoo tun hin taane dubbii waan biraa keeysa jira irra walii nu galchi. Dhaamee rasuulli rabbii isin ikhwaanan jenne, walitti laata tahuu hujjaa isaa arganne, harkisaa oolta malee uleen addaan hin cinne, harree wal dhiitti malee ilkee waliin cabsine irra walii nu galche, harree wal dhiitti malee ilkee waliin cabsine irra walii nu galchi. Waatu as keeysa jira nuti firraan agarre, bineensa nyaattu hoggaa ifii wal nyaattu sareen, waajibaa fi sunnaadhaan silaa walii gargaarre, numa milkooyna silaa guyyaan dhufeen dabarre irraan walii nu galche, numa milkooyna silaa guyyaan dhufeen dabarre irra walii nu galchi. Yaa Rabbi sii dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahee achii fi achi, wal jaalachiisi qalbii godhi ta nyaattu wajji, diin kana nuu qannite irra walii nu galchi, irra walii nu galchi. Namuu isaa dhuguma diiniif manaa bobbahee, guuzuma abbaa tokkooti nama biraa walsee, tanaa fi taan lakkisee hundi silaa wal ta'e, nasrii rabbiin hirkannaa diin keenya fiinxa bahee irraan walii nu galche, nasrii rabbiin hirkannaa diin keenya fiinxa bahee irraan walii nu galchi. Isin jammaan ulamaa waan kana maa ustanii? Furmaanni sii isinii yoomiif ol kaayyattanii? Nurra qajeelte adawwiin diin isin osoo raftanii, waanuun qajeeltu silaa isin walii galtanii irran walii nu galche. Waanuun qajeeltu silaa isin walii galtanii irran walii nu galche. Hoggaa abbaan dagatee rafee horii fi biraa, namuu hatee fudhatu hayyaan eeysa jira? Dhibdee hoggaa fi wallaa lanta waan eeysa jira? Dhukkuba ammaa rakkannaa dawaa as guute bira irran walii nu galche. Dhukkuba ammaa rakkannaa dawaa as guute bira irran walii nu galche. Itti yaadi yaa ulamaa, tanarraa beekamtaana nama yuddaa qooddatee moggabbeen imaana. Michiin nu dhoyte qalbii dhiiroo maaltu wallaana? Namuu koottaa liqimsaa, dawaan michii qur'aana irran walii nu galche. Namuu koottaa liqimsaa, dawaan michii qur'aana irran walii nu galche. Yaa wareega qaluu, kottu ati si baana. Moyludaafis kalolu, kottu ati si baana. Tooxidaafis kalolu, kottu ati si baana. Yaa kajoollee sossobu, kottu ati si baana. Nama yudiini malee waan biraa maal barbaanna? Yoo tana taate dubbii maaliif addaan facaana? Irran walii nu galche. Diinuma taatu dubbii maaliif addaan facaana? Irran walii nu galche. Waan biraatiif kalolu, kottu ati si baana. Tanaan nasriin harkannu, kottaaf irraa waltaana. Kajidduu teenya firdii godhu kunoo qur'aana. Yoo tun hin taane dubbiin waan biraatiif yaana irran walii nu galchi. Rabbiin dhugaa dubbate isin jee ikhwaana, mu'mintoota jechuu if qofa maaliif seena? Namuu diin keenya tokko, qiblaa tokkoon salaanna. Yokkana taate kamiin nasrii rabbii barbaanna? Irran walii nu galchi. Yokkana taate kamiin nasrii rabbii barbaanna? Irran walii nu galchi. Yaa Rabbi, si dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahee achii fi achi. Wal jaalachiisi, qalbii godhite nyaattu wajji. Diin kana nuu kennite, irran walii nu galchi, irran walii nu galchi. Diin kana nuu kennite, irran walii nu galchi, irran walii nu galchi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Samadu, numa karaarraa maqee fuudhe jibbaa nu jiddu. Ifiif nu dhiifta malee barate waa sin dibdu. Beekaan milkaa'u jammaa diinsaa kanaan naggadu irran walii nu galchi. Beekaan milkaa'u jammaan diinsaa kanaan naggadu irran walii nu galchi. Jazaasii haa kafalu laffaate yaa ulamaa, akkuma gaafa duraa ammaas laffaa'uun dirqama. Jazaasii haa kafalu laffaate yaa ulamaa, akkuma gaafa duraa ammaas laffaa'uun dirqama. Diin biyya teenya fiduuf nyaatan biddeena namaa, yoo kannanii fudhate dhabuus tasaa sabruma irran walii nu galchi. Yoo kannanii fudhate dhabuu tasaa sabruma irra walii nu galchi. Leecalloo teeysaniitiin isin duraan badini, waan irra taate beelaa dheebuun irraan badini. Wallaalaan leecalloon beeku ittiin beelawini, re'eeyyeeyyii gugattee nyaattee sirraan fixini irran walii nu galchi. Re'eeyyeeyyii gugattee nyaattee sirraan fixini irran walii nu galchi. Abbaan hin taa'u oggaa re'een isaa guwatte, walitti dachaasa jee sareen maal agarte? Yaa ulamaa atibbaa, re'een irraa gugatte eenyuun dachaasi jette? Ifii hoggaa cal jette irran walii nu galchi. Eenyuun dachaasi jette? Ifii hoggaa cal jette irran walii nu galchi. Yaa Rabbi sii dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahe achii fi achii, wal jaalachiisi qalbii godhite nyaattu wajjii, diinkana nuu kennite irran walii nu galchii, irran walii nu galchii, diinkana nuu kennite irran walii nu galchii, irran walii nu galchii. Siin baana yaa ulamaa, maaliif afaan qabatte? Waan ati eeyture yayyiin addaa qooddatte. Siin baana yaa ulamaa, maaliif afaan qabatte? Waan ati eeyture yayyiin addaan qooddatte. Asiin nu seente kunoo aduwwiin qaawargatte. Arra hijaa nurraa baate ta duraan sablatte, irra walii nu galchi. Arra hijaa nurraa baate ta duraan sablatte, irra walii nu galchi. Yaa obboleeyyan Rabbii, maaltu walii nu walcha? Namuu xurree qabatee naaturra beeka jecha, diin ulamaan fidde dhiifne beela waa rakkacha, akka waan haadhan qabneeti sadaqaa kadhacha, irra walii nu galchi. Akka waan haadhan qabneeti sadaqaa kadhacha, irra walii nu galchi. Yaa ulamaa, rabbummaan jazaasi yaa kafalu, beelaa fi dheebu jee ilmii kan fuunen galu. Yaa ulamaa, rabbummaan jazaasi yaa kafalu, beelaa fi dheebu jee ilmii kan fuunen galu. Akka kanniisa daraa haaraa guuru oolee bulu, waa isan dhorkitu deemuu fageenyaa fi dhaluun, irra walii nu galchi. Waa isan dhorkitu deemuu fageenyaa fi dhaluun, irra walii nu galchi. Diin kuni beekaa kunoo haala kanaan nu gahe, namuunaa beeka jee hamma manaatti bahe, maqaatti fuudha namuu waan ulamaan laffee, diinsanii yaabboleessoo amma kan taane tahe, irra walii nu galchi. Diinsanii yaabboleessoo amma kan taane tahe, irra walii nu galchi. Waaniin je'eefiin qaba yaaboon irraan jibbini, yoo waan hin taane jee sakataan dhabuu namnini, namuma fi wal qaba fuulleen nan daawwatini, addaan hin baatu tokko chaajan harree gurrini, irra walii nu galchi. Addaan hin baatu tokko chaajan harree gurrini, irra walii nu galchi.